Kabajamtoota dhaggeeffattoota Finfinnee Maltiimiidiyaa nagaan keenya kabajaa bakka jirtan maratti isin haa dhaqqabu. Akkuma amaleeffanne yeroo oduuwwan qabannee jirru isin biraan geenyu irratti argamna. Oduu har'aa waliin Anaa Gaajimaati. Mataawwan oduu har'aa keessaa waraanni mootummaa Itoophiyaa godina Gujii Lixaa Aanaa Galaanaa fi Oromiyaa bakkeewwan kaan keessatti manneen namoota nagaa gubuun isaan hangafa irratti of biraa qabnudha. Godina Salaalee Aanaa Dharraatti ammoo humnoonni faannoo weerara bananii manneen jireenyaa uummataa hedduu gubuunis kan qabannee jiru keessaati. Akkasuma weerara faannoon baneen kaaba Oromiyaa Walloo keessatti namooti 17 hawaasa Oromoo irraa lubbuu dhabuu fi dhumarratti Ameerikaan bahaa giddu galeessaa keessatti waraana cimsataa jiraachuu kan jedhu qabannee jirra. Amma kallattumaan gara oduuttan isin dabarsa. Yeroo dheeraaf irra deddeebiin waraanaan hubamaa kan turte Walloo keessatti haleellaa hidhattoonni finxaaleeyyii faannoo kaleessaa ganama bariin bananiin namoonni 17 lubbuu dhabuu himame. Gabaasaaleen arganne akka himanitti loltoonni faannoo aanaa Efraataa Gidim irraa dhufuun halkan marsanii buluun hawaasa aanaa Arxummaa Fursii gandoota ollaa magaalaa Caffaa Roobit kanneen akka Cokorsoo, Garboota Golaa fi Sulee jedhamu irratti dhukaasa banuun hawaasa nagaa kanneen fixuu himan. Hawaasni sababa kanaan buqqa'ees jiraachuu maddeen odeeffannoo kun eeraniiru. Warri haleellaa kanaan dhumee dargaggootaa fi maanguddoota ta'uu odeeffannee jirra. Humnoonni faannoo naannichatti mootummaa federaalaa waliin wal lolaa jiraachuutu kan himamu. Kun guyyoota 3 darban aggaammii haleellaa gochaa turuu kan yaadachiisan jiraattonni humna raayyaa ittisa biyyaa achi jiruuf eeruu kennuunis nutu isin tiksaa callisaa jechuun uummanni nagaa daguutti haleellaaf akka saaxilamu raayyaan ittisa biyyaa haala mijeesseeraa jedhu hawaasni naannichaa. Gama biroon uummanni aggaammii humna kanaa ilaalchisuun yeroo raayyaa ittisa biyyaaf eeruu kennaa turetti raayyaan ittisa biyyaa isin miseensa wabooti jechuun jumulaan hidhaa akka tures eerameera. Aanaa Jillee Dhummuugaanis aggaammiin haleellaa qaama kanaan akka jiru dubbatan uummanni Walloo gama lamaan rakkoo keessa jira kan jedhan jiraattonni uummanni raayyaa ittisa biyyaa irratti of gatee akka of hin miine eeggannoo akka godhu dhaamaniiru. Namoonni ajjeefaman kunneen maqaan isaanii Muhammad Hussein Sheek Ahmad, Abdallaa Hasan, Amuyyee Hasan, Hasan Ahmad Jaarsaa Garbootaa, Muhammad Abbokoree, Muhammad Sheek Muusaa, Hasan Lazuu, Ahmad Nuuruu, Muhammad Waayuu, Sheek Amee, Yahaya Muusaa, Muusaa Hasan, Aliyyaa Ahmaduu Maree, Abduu Qufaa, Ahmad Muhammad, Ahmad Nasiboo, Muhammad Hussein kan jedhaman ta'uu odeeffanneerra. Oduu biroo itti aanee qabnuun ammoo waraanni mootummaa Itoophiyaa godina Gujii Lixaa Aanaa Galaanaa fi kaan keessatti manneen namoota nagaa gubuu himameera. Naamusa waraanaa kan hin eegganne loltoonni mootummaa Itoophiyaa hawaasa nagaa Oromoo irra gahu daran saffisiisuu kan ta'e Oromiyaa kutaalee adda addaa keessatti manneen uummata nagaa gubanii barbadeessuun irra deddeebiin gabaafama. Akka kanaan kibba Oromiyaa godina Gujii Lixaa Aanaa Galaanaa ganda Carii Baddeessaa keessatti onkoloolessa 25 bara 2023 waaree booda waraanni mootummaa manneen namoota nagaa hedduu ibiddaan gubuun barbadeessaniiru. Namoota manneen isaanii waraana piippiin gubate keessaa kan maqaan argame Dambalaa Duubee Tulluu, Goofaree Gammadee Sheeraa, Nugusee Lollee Goobanaa, Uturaa Duubee Tulluu, Deekii Bariisoo, Geedoo Bonayyaa Safayii, Nugusee Edeemaa Bariisoo, Eleemaa Adulaa Duubee, Moonaa Yaatanii, Badachaa Yaatanii fi Mijuu Badachaa Yaatanii kanneen jedhamanidha. Kana malees godinichuma Aanaa Bulee Horaa ganda Carii Saaphiliisaa keessaa ammoo manneen namoota lamaa kan obbo Turee Roobee fi Roobee Hirbiyyee gubuun barbadeessaniiru jedhan. Gabaasuma wal qabatuun godina Baalee Aanaa Diinshoo keessattis qabata manneen waraana bilisummaa Oromoo diiguu jedhuun waraanni mootummaa fi bulchitoonni Aanaa Diinshoo manneen namuu uummataa 909 abiddaan barbadeessuu maddeen himaniiru. Taateen manneen uummataa abiddaan barbadeessuu kun onkoloolessa 30 bara 2023 Aanaa Diinshoo ganda Ayyiddaa jedhamu keessatti kan raawwate ta'uu eerame. Gochaan hammaataan kunis raayyaan ittisa biyyaan raawwatamuu himame. Manneen waboo barbadeessina maqaa jedhuun qe'ee hawaasa nagaa mancaasuu gabaasichi ibseera. Onkoloolessa 30 bara 2023 manneen uummataa 909 ibiddaan barbadeessan kan jedhu maddi keenya loonii fi hoolaa walumatti 175 laga guuteetti oofanii ficcisiisaniiru jedha. Rakkoo raayyaan ittisa biyyaa fi dabballoonni Aanaa Diinshoo uummata irratti raawwatan kanaan wal qabatee maatiin kumootaan lakkaa'aman dirree irratti faca'anii akka jiran odeeffannoon argame ni mul'isa. Taatee waraanni mootummaa uummata kana irratti hojjete hordofuun maanguddoon Adam Abdii manni isaanii jalaa gubachuu fi loon isaanii bishaaniin jalaa fudhatamuu akkuma dhagahaniin rifatanii lubbuu dhabuu maddeen himaniiru.
Raayyaa ittisa biyyaa fi milishaa fi dabballoonni aanaa uummanni naannoo sanaa gad dhiisee akka baqatu ajaja dabarsuus ibsame. Yoo namoota kana gad hin dhiisin haleellaan akka irratti raawwatamu itti himu jiraattonni eeraniiru. Dararaan hawaasarra dhaqqabu kun irra deddeebiin waggoottan bulchiinsa PP kana keessa dhaga'ama. Abbootiin warraa Oromoo sababa ilma isaanii dararamuu, ajjeefamuu cinatti manni jireenyaa akka barbadeeffamu taasifamuun yakka obsa fixachiisaa ta'e uummata irratti raawwataa jira. Gabaasa birootiin godina Salaalee aanaa dharraatti humnoonni faannoo weerara bananii manneen jireenyaa uummataa hedduu gubuu barbadeessuun himameera. Aanaa dharraa ganda iluu goda caffee garbilaalaa fi baallaa jedhaman keessatti manneen jiraattota 33 caalan gubateera. Humnoonni kun weerara walitti fufiinsaan taasisaa jirus jedhame. Roobii darbee sadaasa tokko bara 2023 irraa eegalanii manneen jireenyaa fi qabeenya hedduu mancaasuu hawaasni naannichaa himataa jirani. Humnoonni kun weerara gidduu kana walitti fufiinsaan taasisaa jiraniin maanguddoo jalaa baqachuu dadhabanii mana keessa turan tokko ajjeesuun Abdii Shaafii namni jedhamu madaa'eeraa jedhan. Gochoonni kun hundi raawwatamee qaamni mootummaa birmannaa nuuf taasisee hin jiru jedhan jiraattonni bakkichaa. Inumaa humnoonni faannoo raayyaa ittisa biyyaa cinaan nu haleelaa jiru jechuunis himatan. Daangaa Oromiyaa seenuun gandoota iluu goda caffee, gimbii indaanqoo fi kooluu jedhaman humnoonni kun qabatanii achirraa lolaaf bobba'aa jiraachuus jiraattonni himaniiru. Humnoonni kun ganda tuutii jedhamutti ajajuma bulchiinsa aanaatiin uummatatti bobbaafamanii rukutaa jiru jedhame. Uummanni manni jalaa gubate gara bosonaatti dhiyeessee bosona keessa jiraachuus heerameera. Har'aa sadaasa ja'a bara 2023 ganda iluu godaa caffee iddoo garbilaalaa jedhamutti humnoonni kun lola guddaa uummata irratti bananii akka jiranis caqasameera. Uummanni ofirraa ittisaa jiraatullee humnoonni kun miidhama jabaa geessisaa akka jiran gabaasichi ibseera. Gabaasa keenya dhumaatiin Ameerikaan waraana ishee baha giddu galeessaa keessatti cimsuu CNN gabaase. Gabaasa jimaata dheengaddaa CNN qabatee bahe akka mul'isutti Ameerikaan baha giddu galeessaa keessatti yaaddoo wal qabdee Israa'elee fi Hamaas gidduutti uumame irraan kan ka'e dhaabbii waraanaa ishee haalaan cimsitee jiraachuu ibsame. Miseensota tajaajila waraanaa Ameerikaa tilmaamaan 200,000 gara naannichaa kan sochoosan yoo ta'u, namoota 10,000 lakkaa'aman gareewwan haleellaa doonii fe'umsaa humna galaanaa fi kutaa ekspeediishinii galaanaa tilmaamaan namoota 2,000 ta'an waliin erguu CNN gabaasa isaa kanaan tuqeera. Humna dhukaasa guddaan gara naannichaatti sochoosuun mormitoota Ameerikaaf ergaa ofirraa ittisuu ifa ta'e dabarsuuf kan akeekedha jedha gabaasichi. Haleellaan sadarkaa gadi aanaa humnoota Ameerikaa, Iraaqii fi Siiriyaa irratti gareewwan Iraaniin deeggaramaniin yeroo baay'ee raawwatamaa kan ture yoo ta'u, Ameerikaan garuu haleellaan bal'aan deebii guddaa akka kakaasu ifa gochuuf kaayeffatteetti jedhame. Ministeerri ittisaa Lloyd Austin ji'a kana keessa akka jedhanitti humnoonni dabalataa naannicha keessa jiran tattaaffii ofirraa ittisuu naannichaa jabeessuu, eegumsa humnoota Ameerikaa naannichaa keessa jiraniif guddisuu fi ittisa Israa'el gargaaruuf kan yaadame ta'uu dubbataniiru. Dubbii himaan Peentaagoon Birgaadeer Jeneraal Paat Raayider onkoloolessa 23 akka jedhanitti ammas namni waldhabdeen babal'achaa dhufuu arguu hin barbaadu. Galmi keenya inni jalqabaas kanuma. Garuu humna keenya eeguufis gonkumaa duubatti hin jedhu. Kan yoo ta'u humni Ameerikaa gareen tarkaanfii fudhachuu danda'u baatii darbee keessa erga bobba'een booda yeroo ammaa baha Meditiraaniyaanii keessa jira jedhan. Garee haleellaa kana keessatti kan hammataman dooniiwwan 6,000 fi meeshaalee waraanaa ammayyaa keessatti hammatamanii jiru. Gareen haleellaa kun akkasumas Keeyirar Wiing 8 kan of keessatti hammate yoo ta'u, iskwaadiroonii haleellaa galaanaa, helikoophtaraa, iskwaadiroonii loltoota rukuttaa 4 fi iskwaadiroonii haleellaa elektirooniksii dabalatee iskwaadiroonota 9 of keessaa akka qabus himameera. Gareen qophaa'an amfiibiyaansii US baatan kan kutaa ekspeediishinii galaanaa 26ffaa fe'ee yeroo ammaa galaana diimaa keessa jira. Baataan ARG keessatti kan hammataman doonii haleellaa bishaanii fi sadarkaa West Class US baatan kan xiyyaarota baallee dhaabbataa fi baallee rootarii 24 ol fi fe'uu dandeessu irratti dooniiwwanii fi doonii bishaan keessaa 4,000 ta'an keessatti argamu. Jijjiirama humna taasifamee keessatti sochii ariifataa gara naannoo hojii ajaja giddu galeessaa Ameerikaa kan jeettiiwwan humna qilleensaa Ameerikaa A-10 Thunderbolt fi 2 fi xiyyaarota waraanaa F-50E Strike Eagle fi F-16 Fighting Falconidha. Xiyyaaronni tokkoon isaanii naannicha keessa meeqa akka ta'an ifa miti. Ajajaan humna qilleensaa giddu galeessaa humnaa Leetinaal Jeneraal Aleksii Georgievich ji'a kana keessa ibsa baaseen loltoota sadarkaa olaanoo qaban qopheessuun humnoota waloo fi gamtaa waliin walitti makamuudhaan tumsa keenya cimsaa akkasumas nageenya naannichaa cimsaa jirra jedhaniiru. Haa ta'u malee akeekkachiisa Iraanii fi Hizboollaan kennaa jiran deeggarsa meeshaalee Hamaas argachaa jiru.
Dabalataan dhiibbaa humnootni adda addaa baha giddugaleessaa keessatti uumaa jiran Israa'eliifis ta'ee Ameerikaaf qormaata guddaa ta'uun ni malaa jedhamee sodaatama. Egaa dhaggeeffattoota Finfinnee Maltiimiidiyaa odeeffannoon har'aaf qabanne kana fakkaata. Qophiilee keenya biroo waliin hanga walitti deebinutti nagaan nuuf tura.